Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Shamaan hordoftoota kiyya, harka fuunee, akkam jirtan? Alhamdulillah, har'aan tana xiqqoo na dhukkubee mana yaalaa keessaan jira. Kun akkuma argitan kana maali, xiqqoo qabbana qufaan si'a xiqqoo na dhukkubee jennaanii mana yaalaa deemeeti jechuudha. Amma mana yaalaatiin jira. Line eeggachuu jira, xiqqoo warfaan qaba. Sanumaa fi hanga xumuraatti turtii gaarii na wajjin. Du'aa naaf godhaa. Marfee miti, amma glucose takkaa'u bishaan hidhanii amma bishaan hidhuu jiranii jechuudha. Glucose yeroo 3 ammatti 3 akkanaaf doktorichi naaf himee jira jechuun, glucose 3 akkanaaf himu, because qaama kiyya keessa nyaanni illee hin jiru, humna hin qabu. Ammas inni nyaata naaf ta'a bakka naa bu'a. Lamaffaa immoo dhibee kana raayis akkaan takkaan fayyuuf, alhamdulillahi rabbil alamin. Anne yaalaa ziyaarii laali waan achi iyyaa, wanni isaan hawwan guddoon dhiiroo yoomumaan fayyaa. Alhamdulillaan ja'a rabbii kiyya rahmaanii, qananiin finteen duniyaa imaana qabaannaanii, fayyaa guutuu qabaatte bobbaat ittiin gallaanii, saanii nicmaan gaararreen ni dhufti wanni khanii, saanii nicmaan gaararreen ni dhufti wanni khanii. Rabbi jabaan sumaa, Ya Rabbi jabaan sumaa. Anne yaalaa ziyaarii laali waan achi iyyaa, wanni isaan hawwan guddoon dhiiroo yoomumaan fayyaa. Alhamdulillaan ja'a rabbii kiyya rahmaanii, qananiin finteen duniyaa imaana qabaannaanii, fayyaa guutuu qabaatte. Tuni marfeen ta sadaffaati. Bifa marfeedha. Yaani asumaan fudhadha. Tuni glucose miti. Marfeedha jechuudha kana sadaffaa irratti. Taniin fudhachuu jirta meeshaa ammaaf ta har'a ta xumuraa tanaa, boriillee iftaanis akkasuma naaf kennama hanga gaafa fayyutti. Insha Allah, mee isin du'aa keessanii na bira jiraadha. Anne yaalaa ziyaarii laali waan achi iyyaa, wanni isaan hawwan guddoon dhiiroo yoomumaan fayyaa. Alhamdulillaan ja'a rabbii kiyya rahmaanii, qananiin finteen duniyaa imaana qabaannaanii, fayyaa guutuu qabaatte bobbaat ittiin gallaanii, saanii nicmaan gaararreen ni dhufti wanni khanii, saanii nicmaan gaararreen ni dhufti wanni khanii. Rabbi jabaan Kiniinaa kennuu jirti because kan Ya Rabbi kiniina namatti galee jabaan fayyadamu jechuudha. sumaa. Kanamaa fi galgalaa. Okay. Nyaata nyaadhu, nyaanni qaama kiyya keessa hin jiru, fuffuruusaa waan ho'aa fi garuu kana waan qabbanaa naan hin jenne, waan ho'aa fi qaamni kiyya dawaa fudhachuu hin danda'u, because nyaata gahaa nyaadhu, ani yeroo hedduu nyaata nyaadhu. Sa'aatiin sa'aa eeggadheetis nyaadhu, lammaffaa takkaffaa, lamaffaa mootu ani nyaata isaan jalasii miti. Kanaafuu nyaata nyaadhu naan jedhan. Ammaa dawaa kan hin fudhadhe osoo nyaata hin nyaatin ture, amma akkaan dawaa fudhadhe mana nyaataatiin jira, because nyaata amma fudhachuu qaba jechuudha, akka dawaan sun naa hojjetuuf qaama kiyya keessatti jechuudha. Fayyama kiyyaaf yaaduuf jechuudha. Insha Allah rabbi jira. Araada ta'a rakkisaa ammoo numaaf irra dantaadha. Ya Rabbi jabaan sumaa, Ya Rabbi jabaan sumaa. By the way, yeroo duraa ziyaaraa nyaadhe. Adaanis tokko wajjin hin jira, kaameraa keessa hin feetu. Saniif jechuun nyaata nyaadhee yeroo duraatiif fixuun isin garsaadhaaf waan hin nyaadhe. Piizaan dhumatee jira, fruit sun fidee jira, chaayaan gara naafee. Na laale boo fixeennaan kiyyaan nama rifate. Guys, absifaa biratti hin deemu jira. Diraama takka dalaguuf deema, isaa walitti qaqqabuuf deemu jira jechuudha. Kanaafuu ebuu mee yeroo na arke akkana dhukkube kana taaksii keessaan jira, nama reaction akkamii na rifatamee prank isa godhuu fedhaa. Kilippii absee fa'aa keessa seeneetiin jira. Ni argina mee reaction isaa. Na hayyee naa rifanne. Wayi Fatiye isaas lukkuu koy. Rabbi jee isumaas lukkuu. Ani isaan jira. Ati Mana yaami. mana yaalaa mana hin geessanii dhufte. Wallahi mana yaami. Wallahi ati badaa beekiya. Sa'a 11tti fayya qabda. Sa'a 11 fayyaa qabda tasaabse. Wallahi gija galtan san siif obsaanis fayya qabda. Ammas obsaas dhukkubu jira. No, yeroo galee akkana xiqqoo gachiise qofa wallahi nyaata illee nyaanni ni beektami. By the way, gaafa dirama absee dalaynu faa beelaan oolla ni beektani. Haya hangan maaliif attaabse? Bas hanganuma. Si rifadhe si gaafadhe mi akkuma silaa si keessa jeeni mi. Irraa hangas maami. Haya boris borii guyyaa 2 3 nin qaba. Fasaashii hin geessitu duuba. Bakka geeraaftutti fasaashiin geessitu. Juusa faa fidi waan oowwaa dhuginaan jedhe kun doktartichi nyaata nyaadhu naan jedhe. Ayyaa. Amma nyaata nyaadhee. Dhuftee manatti juusam. Kanaaf Abbaan hiyyeessa malee ollaan hin dirmatu. No, amma diraama san sirreessuu dhufee anniin beeka. Bas bakka galee borfaan irraa faa mana koon nagaa fadhu juusa fidi. Boroo si haa dhukkubu. Asiin maal naa fidda siif himu? Juuza, muuza, darzana kiloo. Aannan danfisii barraa danfidi kottu. Onnee na dhukkubu jira. Onnee. Onnee. Obsee moo obsaa moo? Toora jira. Kan leeyliidha wallahi za'a 7 za'a. Ayi nagaatti bulaa ganama isinii bilbila. Hey guys, Haanaan na gaafachuu dhuftee kana dhukkubee juuzaa maalii naa fiddee? Haanaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, akkami nagayami? Har'aan tana guyyaa lammaffaatii marfee lilmee dirachuuf, lilmee jedhama nakkaanu. Dirachuuf gara mana yaalaa deemu jira. Hanaan faa guyyaa lammataati kuni diraamaa hin dalaynee amma ofirraa geggeesseenii deebi'aa jira jechuudhaan marfee diradhiisan booda ifraa bira deemuudhaafi jechuun guyyaa dhuftee mana dhabdee bas bakka amma bira deemuuf jechuudha. Irratti mana ifraa faa biratti nyaadha. Dura mana yaalaatiin deemaa jechuudha. Guyyaa lammaffaati jechuun marfeedha qabaa guyyaa lammaffaati jechuudha kuni. Marfeen duratti dhufee ammaas. Limmee. Lilmee namaasa. Ayi lilmeen duratti dhufee. Ayi dokta. Niin bara. Allah osoo itti. Bismillahirrahmanirrahim. እኔ እዚህ ጋር ራሴን ምስት ነው የሚመስለኝ። Anu hundarra ka gara nyaatu dhiiga kiyya kana ni beekta. Ee Oromoo. Dhugaa Oromoo. Jira keessaa deema. Maskiya. Sorry naan jedha boode. Dhiiga kiyya gara nyaatan nan baratu. Sorry malee naasni sorry naan jedha. Wala ድምፄ ተቀየረ። Sagalee sirbi. ስሜን እየጠራሽ አታይ ዝም ብለሽ። Maara guddaa miti amma። አይ ስምን መላክ ያወጣዋል ይባላል። እሺ አንቺ ምን? እኔ እኮ ፈረንጅ ነኝ። ስምን መላክ ያወጣል አስቀያሚ ነው ልትይ ወላሂ የሆነ የህመም ስሜት bakka gubbaatti. Baay'ee ani ijoollummaa kiyya irraallee doktora ta'uu akka akka hin beeku. እዚህ ጋር የወንድ dubartoota surgery maalii fi kana kan ani dhiigni kun ta'uu jiru na qocaa jira baay'ee. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sagalee kiyya bareedaa sun ni cufame. Alhamdulillah. Maal si kolfisiisa? Hundee ድምፅee. Ka'e alhamdulillah har'aas ka har'aa fixadheetiin deemu jira. Boru guyyaa takkaan naafa jechuudha. Hanga guyyaa 3tti hin qaba.